Tarii nama guddaa maaliif ati obsa qabaadhu maal? Abbaa sheekni barbaade obsa naa kennuu hin danda'u. Yoo malaayikaan ergame obsa naa kennuu hin danda'u. Gaafti an akka Mubaarakitti obsu gaafan du'ee qabrii keessa gale qofan obsa. Dhageessanii? Gaafan qabrii keessa maal qabatu ziyaaruu hin danda'ame qabrii keessatti haadha. Maal qabatu haadha qabrii keessatti. Dhugaa maal qabatu haadha dhaqanii qabrii keessatti ziyaaranii achi tafuu jiraate maal qabaa? Maal qaba haadha ofii dhaqanii ziyyaaranii qabrii keessatti deemanii arganii ka'anii achi tafanii maal qaba? Ati waraqaa baattee Dubaayin keessa yookiin Nasriyaan olee baay'een gammade dheengadda. Yeroon viidiyoo sana argu kan yoomiiti jedheetanii Nasrii jala gale. Wallaahi of ajjeeseen oole. Namni na hafe. Ilmi namaa argachuutti, ilmi namaa qabaachuutti akka inaaf hin jedhu. Garuu dheengadda yeroo Nasriin haadha isaa argu akka sanatti jechuudha. Maal qabatuun yeroo sana gadi ba'ee kadhadheeyyu an deemuu hin danda'u biyya Masrii keessa. Fidadhee argee ka jedhu natti dhaga'ame. Utuu lubbuun jiruu haadha isaa fidate warri haadha Nasrii Aanolee gara Dubaayitti fidanii fi dhugaattii Nasrii jaallatu. Nasriin hiriyaa qaba. Wallaahi Rabbi jazaa jaraa jaraaf haa kaffalu. Dhugumatti Nasrii jaallatu. Tun hin beekin surprise godhani. Takka umrii koo an Rabbii koo na arga. Ilmi namaa argachuuttis ilmi namaa qabaachuutti naaf hin beeku. Yeroo jalqabaatiif yeroo haati Nasrii Aanolee Nasrii dhaqanii Dubaayitti arganu natti dhagahame. Baay'ee baay'ee natti dhagahame. Rabbi umrii isaanii haa dheeressu maashaallah. Baay'ee natti dhagahameedha. Kanaaf wannan isinii dhaamuu dhufe deemaa ilaalaa. Deemaatii ilaalaa. Dubbii Rabbii namaan gala. Deemaa haadha keessan ilaalaa. Waraqaa utu qabdu waa'ee haadhaa namni beeku warra haadha hin qabne qofa. Gaafa haadha dhaban iyyuu waa'een haadhaa namaa gala. Gaafa haadha manaa fuudhanii ilmoo argatan waa'een haadhaa namaa gala. Deemaa maal argadheen galaa? Maal qabadheen galaa? Ijoolleen ollaa keenya mana ijaarte, makiinaa bitteetti, maatiitti mana jijjiirteetti, kana gooteetti. I don't care, waa tokko iyyuu hin barbaachisu. Deemaatii haadha keessan waraqaa ittiin galtanii biyyichatti deebitan warri qabdan qoosaa jirtu bareechitanii. Deemi obboleesso harka duwwaa wallaahi gaafa iidiin bori jedhamutti tikkeettii ammarraa kutadhuuti taa'i deemi sarpiraayizii godhi gammachiisi gammachuun kana caala hin jiru. Soba maallaqa minaamin maali keessummaan dhufaa maaloodha maaloodha wanta akkana jedhamu hin jiru keessummaa ija isaa kaa obbo. Maali keessummaan? Warri qabdanu baay'ee qalladaartu. Badaa qalladaartu tokko tokko immoo qabrii keessaas qabaataa. Haadha qabrii keessaas qabaataa. Dagattaniittu haatumti keessa jiraachuu. Maqaa haadhaatiin saddaqachuu, maqaa abbaatiin saddaqachuu. Warri immoo hin qabne akka kooti har'arraa kaafnee haadholii biyya keessa jiran ollaa yookiin immoo hiriyoota haadha keenyaa sana warra biyya keessa jiran miskiinonni danuu jiru. Ani waggaa waggaa Arafaatiin waanan godhun qaba. Hiriyoota haadha kootiitiif, miskiinotaaf, warra haadha koo beekanuuf waanan godhun qaba jechuudha. Maaliif namoota isiin barsiifte jira. Waggaa waggaatti waan ta'e gooteefi. Amman lubbuun jirutti jaraafan waa godha. Isinis warri haadha hin qabne hiriyoota haadha keessaniitiif waa ta'aa ayyaana kanatti. Ergaa waan ta'e wayii. Warri 500 illeetu jarri hin beekne ergaa sarpiraayizii godhaa. Warri immoo haadha qabdan waraqaa qabdan. Warri waraqaa hin qabne Rabbi utuu lubbuun jirtanuu yeroo gabaabaa keessatti mootummootas nurraa laaffisee akka isin waraqaa argattanu Rabbi isin haa taasisu. Warri waraqaa qabdan immoo Rabbi isin gaafata. Biyya duniyaa irratti gaafatamtu aakiraatti miti. Biyya duniyaatti gaafatamtu. Waraqaan ati baattee jirtu sun erga haadha kee bira si geessee si deebisa ta'e. Kunoo waraqaa tikeettii kutadhu, gaafa Makkaa deemiitii haadha kee bira bulii, dhageessee? Gaafa bor ayyaana jedhamu xiyyaara yaabbadhuu deemii achi gahii kan xiyyaaraa liqeeffadhuuti. Waliin ayyaana baasii boramtamuu immoo ofirra deebi'i. Guyyaa tokko dhufee deemi jechuun haadha keetiif ayyaanni ayyaana, ayyaanni guutuudha. Dhageessee? Malee biyya namaa keessa teenyee birrii 10,000, 20,000, 30,000 ayyaanatti oolaa qaladhuu maaloo beekaa sitti fakkeessiti haati kee. Birrii 100,000 ati ergiturra ofii keetii ati galtee zayyartee deebi'uutu isiidhaaf caala. Sitti hin fakkaatin. Maallaqni ati isiidhaa ergitu, oolaan ati isiidhaa ayyaanatti bittu, uffatni ati isiidhaa bittu itti dhagahamaatu. Kan isiin uffattu, kan isiin nyaattu, kan isiin dhugdu malee gammaddee miti. Biyya namaa jirraadhaaf iyyi nutti ni malu malee haadholiin keenya nuu dhaamaniiru. Yoom dhuftee na argitaa takkaa dhiisanii hin beekan. Obboleessoo an oggaa firanadhaa haati koo koottuu na argii na affeertee dhabdee deemeen immoo bakkaa dhabee bakka isin jirtu dhabee qabrii keessatti ziyaare ija keeti argee Feesbuukii irratti sii maxxanseen jira suuraa jechuudha ammas si agarsiisuu nan danda'a kunoola. Haati koo kottuuti Arafaa na wajjin baasi jette kunoo as keessatti dhaqee ziyaareedha kun qabrii haadha kootiiti kun. Garaan na gubata. Gurbaa wadallii. Taa'ee wanni immoo madaa kana addanatti kaase gurbicha awwalee moo maal jettan? Akka haati keenya itti nu guddiste beeku. Haati keenya wanni akkan gadi bahee immoo miidiyaa irratti boo'us dubbadhus na godhe mucaa kana. Rabbi jazaa si haa qaban. Baadheen si guddisu. Mee yaadadha, baadheen yeroo ati gucuu jirtu awwalee jedhamtu yeroo ati sabiyyii jirtu baadheen si guddise. Haadha kee takkaa namni haadha keenya jechuudha. Takka namni guumaan beeka, namni gaattiraan beeka, takka ija siirraa hijaabiitu hin fudhanne jechuudha. Takka qeensa si ilmi namaa argee hin beeku. Hadha garuu haadhuma akkamiirraa dhalate jedhee namni arrabsa. Sababii isaa jechuudha. Gadi ba'ee nabii arrabsa, gadi ba'ee Qur'aana arrabsa, gadi ba'ee Rabbiin arrabsa. Haati keenya akka namaati. Haati keenya harkisi cabduudha. Kuftee kuftee haati si cab. Osoo nu guddisuuf jecha jechuudha. Mana nyaataa qabdi. Mana nyaataa sana ofumaaf hojjetti. Kuftee cabdee ni beeku ijoolleen keenya hundinuu jechuudha. Harkisii kuni harki bitaa cabaadha. Leemman nan yaadadha ijoolleen ture leemmaniin hidhame maal jedhee akkasidha harkisa jechuudha haati koo. Akkas taatee in arga ija isaatii yeroo isin distii akkasitti qabde jechuudha. Distii gubaa olii gadi na naannessaa waa meeqa taa'aa hojjette isa guddifte. Hadha jazaasiin harka cabaadhaan isa guddifte jechuudha. Gadi bahee nabiyyii keenya kan lubbuu keenyaa ol jaallannu arrabsa. Abbaa keenya arrabsa. Takkaa abbaan koo saffala walii aalima guddaa naannoo keenyaatu gaafa abbaan koo du'u aalimonni naannoo sana jiran guutuun qabaraa dhaqan. Aalimni guddaan naannoo sanaa maal jedhan? Har'a du'a dhawwe jedhan wallaahi dhaatiin soba isinitti himaan jiru. Dhageessanii har'an du'a awwee ayitu duuti kun du'a koo ta'e jedhani aalima baraa. Aalima guddaa naannoo keenyaatu hadha du'a na hawwee duuti Haji Musammaa du'a na hawwisiise jedhan. Nama akkanatti geggeeffame abbaan koo. Haati koo immoo ijoolleen dhalattoonni gaattiraa dhalattoonni naannoo kooti namni tokko haadha Mubaarakiin fuula keessa argeen beeka yookiin immoo harkasii argeen beeka yoo jedhe wallaahi Rabbi duniyaa akiraa naa hongeessu jechuudha. Guyyaa tokko haati koo namni tokko isii argeen beeku nama shari'aati. Har'a haadha akkamiirraa dhalate jettu miti yeroo inni gadi ba'ee nabii arrabsu, yeroo inni gadi ba'ee rasuula keenya Quraana Rabbii arrabsu, Rabbiin arrabsu jechuudha. Haadha akkamiirraa dhalate jettu miti. Haati koo nama ijoollummaadhaan ijaabii hidhata gaafa siin kafanamtu dubartootatu kafanee akkuma fuula dhokfadheen haati koo jechuudha akkuma fuula dhokfatteen ganda aakiraa deemte. Rabbii sodaa guddina guyyaa tokko namni tokko haadha koo fuula isii arge hin beeku jechuudha. Takkaa fuula isii ijaabii shaffanattee deemti haati koo. Footoo na waliin kaate hin qabdu. Namatti mul'ifta naan jette jechuudha. An mana footoon qaba. Dhageessanii biyyatti. Footoo nan yaadadha. Amma footoo waliin kaana ijaabii ofirraa kaasee jennaan amma naanonni footoo si wajjin ka'e bor gadi baaftee mul'isuufii naan jette. Footoo namni tokko maatii keessaa namni tokko footoo waliin kan jiru haadha keetti dawwaluun natti dawwalin achi wushaa maalannu natti dawwalin qoshaashitti natti dawwalin maal natti muufi maal na himuu natti dawwalaadha boo'ee na baara rabbi duniyaa kanarraa isaa fudhatu gurbaa kana jechuudha. Namna mana bochisaa yeroo miidiyaa irra baase. Nan saalfadhe kaleessa yeroo Abu Mu'aaz faan Shee Awwal gastii Abdii Muktaar irra ta'anii waamameen deemeen obboleessa kee nurraa dhorgi naan jedhan. Maal godheen dhorkaan yoo ilmoo kooyyuu ta'e. Namoonni Turkii keessa jirtan seeraan gaafatamuu ni danda'a mucaan kun. Na gargaaraa na bira dhaabadha. Namoonni Turkii keessa jirtan mucaa kana naa qabsiisaa. Amantiif amantii illee walitti buusuuf deema. Warri amantii kiristaanaa Awwalee ofitti qabdanii yoo amantaa islaamaa arrabsuu barbaaddan ofii keessanii gadi ba'aa arrabsaa isinirraa bareeda. Dhugaan isinitti hima. Yoo amantaa islaamaa xiqqeessuu barbaaddanii arrabsuu barbaaddanii isin amantaa faallaa waan taataniif gadi ba'aa arrabsaa. Mucaan kun kaleessa waan inni isin bira dhufeef hin beettanu, kaayyoo inni dhufeef hin beettanu, isa afaan godhattanii warri isa irraa falmaa jirtanu dhaabbadhaa obboleessa kooti. Yoo Rabbi ta Turkii na geesse an tokkoon anatu biyya duniyaa irraa godaana, tokkoon isatu godaana. Wallaahi wabillaahi beellaman qaba. Dhabiisaafan deemuu dhiise. Beellama yaala koo hin xumuranne an Turkiidha. Garuu haga Rabbi waa naa kennutti jedheen eegaa jira. Yoo Rabbi waa naa kenne yaalamuuf utuu hin ta'in mucaa kana geggeessuufan deema. Warabbal kaabaa hin dhiisu an. Kana baradhaa. Garaan na gubataan callisaa jira. Itti na waaman kaa kunoo eda. Obboleessa keeti nurraa dhorgita moo hin dhorgitu naan jedhan. Maal godheen dhorgaa? Akkam godheen dhorgaa? Isin caalan gubadhaa bar. Isin caalan gubadhaa. Yeroo nabiyyiin keenya arrabfaman xiqqaatan yeroo inni suuraa hin taane fidee nabiyyiidha jedhee arrabsu an takkaa biyya lafaarra jiraadhee nama Nabi Muhammadiin alayhi salaatu wasalaam sadarkaa kana xiqqeessu hin argine an. An takkaa biyya lafaarra jiraadhee nama Rabbiin akkas xiqqeesse argee hin beeku an. Maatii kanarraa bahee mucaan kun. Maatii kanarraa ba'ee akkasitti maatii akkas masgiida keessaa hin baane irraa gadi ba'ee haadha isaa sana qabriitti hin yaadne. Haadha isaa arrabsiisaa, abbaa isaa arrabsiisaa. Amal Borishaa amma viidiyoo yeroo hojjetu musammaa jedha yoo jallataa akkamiyyuu. Kamaal Abdallaa iyyuu Musammaa jedhee hojjete eenyu Ahmad Borishaa jechuudha. Ilmi Musammaa Kamaal Musammaa jedhee hojjete. Abbaan koo kaleessa diiniidhaaf wareegama kafalaa ture. Abbaan koo kan ijoolleen gaattiraa beektu muka ofiisaatii baarzaafii ofiisaatii baatee geessee gaattiraa keessatti kanan ofii kootii beeku jechuudha. Manni quraanaa nutti jigee jennaan ummanni maallaqa walitti qabuu jennaan masgiida keessatti Rabbiin sodaadhaa jedhe abbaan koo na yaadadha masgiida keessa jira akka hadhaatti. Tarii viidiyoon kun waraabamtee jennaan ulamaa gaattiraa bira geessee jennaan dubbachuun jaraan mala, yaadachuun jaraan mala. Manni quraanaa ijoollee na waliin qara'aa jiran jechuudha. Manni quraanaa nutti dhimmisee jiguu jennaan manni quraanaa ijaaramu maallaqa walitti buusaa jennaan abbaan koo maal jedhe? Rakkoon qabu anatu ijaaraa Rabbiin sodaadhaa nam tokko harkatti hin qabinaa jedhe. Abbaan koo dhaggeeffadha. Anatu ofii kootii ijaaree jannata Rabbirra barbaada Rabbirra waan hin haajomu hin qaba jedhee qorqorroo bitee baarzaafii ofii isaatii ciree kan isaa jechuudha. Qorqorroo bitee wallaahi akka hadhaattan yaadadha ol ba'ee anaaxitee takkaa mana ijaaree hin beekula. Mana quraanaa sana immoo ofii baarzaafii baatee nu baachisee geessee qorqorroo bitee qobaasaa. Kan soba hin qabne jechuudha abbaan koo. Mana quraanaa nutti ijaare nan yaadadha ol bahee maslaaliidhaan ofiif rukutaa ture mismaara abbaan koo jechuudha. Harkatti hin qabinaa Rabbii jedhaati jedhe. Yoon hiyyeessa ta'es. Mana quraanaa kana hin dadhabu, mana koo diigeen ijaara akkuma jedhee waadaa gale, ji'a tokko keessa mana quraanaa nuu baase abbaan koo. Mana quraanaa an keessatti karaa ture abbaa kooti ijaare. Geessanii. Namni koo yoo dhaqee amantaa barbaadetti galesi, Sumayyaa fakkeenyaaf, amma obboleettii koo wannan isii jaalladhuuf takkaa Sumayyaan amma guyyaa tokko gadi baatee warri kiristaanaa akkana, amantiin kiristaanaa akkana, abbootiin amantaa kiristaanaa akkana jettee beektii? Sumayyaa Tasfaa'e kan islaama taate guyyaa tokko gadi baatee amantaa kiristaanaa utuu isin xiqqeessite anuu kabajan kennuuf Sumayyaadha. Guyyaa tokko wal bira qabdee, waa wal bira qabdee dubbattee akka ijoolleen islaamaa, akka ijoolleen kiristaanaa islaama ta'an irratti hojjetti malee siin takkaa amantiin kiristaanaa akkana jettee arrabsitee beekti? Akkasitti amantiin islaamaa kana, kiristaanaa kana fakkaata, Yesus kana fakkaata, abaluu kana fakkaata jettee Sumayyaan dubbattee beekti? Kun eessaa ba'e? Fakkeenya maaliiti? Deemee akkasitti diinan islaamiin nu kan xiqqeesse na waliin dhalatee obboleessummaa na himataa deemee akkasitti nabiyyiin kana fakkaatu jedhee rasuula keenya alayhi salaatu salaam, nabiyyiin kana fakkaatu, rabbi kana fakkaata, quraanni soba jedhee akkasitti mataa na xiqqeesse. Maqaa haadhaaf abbaallee qabrii keessatti nyaate. Haadhaaf abbaa akkasitti biyya duniyaarra jiraatanii ganda akiraa deeman illee maqaa naannoo keessatti. Bar namni ofii qofan jiraatu. Anamma yeroo waa balleessuudha jedhe, nama rabsuudha jedhe, wanni afaan na qabu maali? Wallaahi rabbii koon na arga miti, ummata naannooti takkaa waa godheen beeku. An ummata naannoon irraa dhaladheeti. Ummata naannoo faan saalfadha. Ummata haadhaaf abbaa koo kaleessa kabajee akka sanatti geessee qabbare, ulamaa naannoo keenya, namoota guguddaa naannoo keenya, hiriyoota koon saalfadha waa balleessuudhaaf jechuudha. Maatii koon qabrii keessatti saalfadhaan maqaa jaraan eegaan haga ta'e jechuudha. Amantaa barbaadetti deemee galu jedheeraan gaafa duraas. Amantaa barbaadetti abbaan barbaade deemee galu na baasa jennaan. Garuu amantaa abbaaf haadhaa xiqqeessuun, diinan islaamiin xiqqeessuun maaliif barbaachise meeme? Immoo duniyaarra zalaalamii jiraata itti fakkaataara. Ijoolleen amantaa biraa keessattuu anaa walitti dhiyaatan mana walee seentanii kaatanii mana kootti seenuun haraama kana booddee. Guyyaa hadhaatii kaase ijoolleen kiristaanaa deemtanii mana waleetti ol galtanii yaada wayii kennitan mana koo nuuf ilaala. Hadharraa kaase jechuudha. Guyyaa sa'aatii kanaa kaase namoonni mana waleetti dhiyaatan kiristaana taate islaamni mana isaatti dhaqee ol gale manni koo haraama sitti hadhaa kaase. Ijoolleen moderator naa eegaa. Namoota mana isaa galan amaanaa rabbii rabbiif guyyaa an mana namaa hin deebi'an. Mana isaa takka dhaqee hin beeku. Hin dhaqus, rabbiin hin geessin. Tiktookii isaa irra warra galan naa laalaa, barreeffadhaa, yeroo dhufan block godhaa fixaa. Abbaa barbaade haa ta'u jechuudha. Erga amantii nurkatti arrabsiisuu ta'e, erga amantii walii kabajuun dhabame, moderatorri jarri akka geeraa hundi keessan nama mana waleetti ol galu nagaafis ta'ee maaliifuu nama mana waleetti ol galu tokko mana kootti akka waliin galle dhagaas labsadheera. Kayriin ani sirraa argadhus hin jiru. Keessa miti kiristaana islaama mana waleetti ol galee marii wayii gaafii gaafatu yoo argitan mana koo, manni koo isaaf haraama. Block narraa godha. Bakka. Nam tokko mana waleetti hadhaa kaasee isa ergasii miti har'aa kaasee mana waleetti ol galee jennaan, yoo inni guestii kooratti ol galee finyoon morma kootti jira jedhe, nama kana gargaaruu ana irratti haraama. Natti hima, blockiin godha. Namni kun mana waleetti ol galeera jedhaa hadhaa kaasaa. Hordoftu amaanaan si bira kaadhe jechuudha. Amma mana namaa deemee gatiin hin laallee malee silaa achumatti nan naqee blockaan. Inumaayyuu ala nan naqaayyuu ala. Nan naqa mana walee, nama mana waleetti akkamitti an amma kee koo Yesuus akkana, Yesuus akkana yoon jedhe wanni dhufu hin jiru jechuun wallaalle hin barbaachisu. An tokkoffaa amantiin islaamaa amantii namaa kabajii jedha. An akkan baradhetti, akka abbaan koo na barsiisetti, amantaa namaa hin tuqin, amantaa namaa kabaji naan jedhaayyi na guddise abbaan koo. Amantii namaa wanta hin tuqneef akka amantiin koo na raffamneef. Wanta amantii namaa kabajuu fi akka amantiin koo kabajamuuf. An styleiin kootiif styleii nama biraa adda. An nama gadi ba'ee Yesuus akkana, Yesuus akkana jedhee xiqqeessee follow barbaadu miti an. Wanta amantii keessan isinii kabajuu fi akkasin amantaa koo naa kabajjanuuf akkuma kaleessaa hordoftoonni koo mana walee islaamnis kiristaanis akkanan. Isinitti fakkaate isinis beekaayyi karaa keessan keessa gatii jibbaan jiruudhaaf dhaxxanii achi teessanii. As deebitanii nu arrabsiisaa jirtu malee amantiin kiristaanaa Nabi Muhammadiin arrabsaa jedha natti himaa mee. Amantiin kiristaanaa amantii keessanii, matsaafni keessanii amantii islaamaa deemaa arrabsaa yookaan immoo Nabi Muhammadiin arrabsaa jedha isiniin jedheera hin jennee miti. Mucaan kun yeroo inni amantii keessanitti galee maqaa amantii keessaniitiin amantii islaamaatii fi Nabi Muhammadiin arrabsu maa calliftanii ilaaltan? Waliin jireenya akkasii amma anaa wajjin waliin jireenya hin jiru laa. Abbaa barbaadde ta'e qileetti seeni malee jechuudha. Anaa waliin mana walee seentee mana kootti hin seentu. Mooditara yoo taate mooditara silkaa fuudhee harka kee hidheen bilookii si ka'a jechuudha. Abbaa barbaadde giiftaraa miti, waan barbaadde ta'e dantaa keeti, amantii kootiin booda hundi keetu. Dhageesse, garaa keessan keessaa nu arrabsuu sodaattanii, amantaa keenya arrabsuu sodaattanii gurbaa wallaala nu arrabsiisaa jirtu isin warri gastii irra seentan jechuudha. Abbaa barbaadde ta'e. Dhageessanii, ofii keessanii waan garaa keessan keessa jiru baafachuu gatiin jiraattaniif copy link gootanii, share gootanii akka inni amantaa keenya taphatu buujalaamii kana amma likkii galcha miti, waan isin fidan hin argaa. Itti keera amma aan ol itti keera jechuudha. Irraallee dubbachuun hin barbaanne, isintu irraa dubbatee guddisee mucaa kana. Isintu dhiisaa dhiisaa viidiyoo isinii hojjete. Irraan dubbatinaa mucaa kana tun jedhu deemtanii akka waan inni amantaa kiristaanaa keessatti dhalatee qeesii ta'etti amantaa kiristaanaa irraa waa tokko hin beeku. Waan nama dhibu, ijoolleen islaama taate, Sumayyaa fakkeenya fudhaa. Sumayyaan gaafa islaama taatu ustaazonni qabatanii amantiin islaamaa inni ati kaleessa nu wajjin karaa turte akkas jedhanii quraana ficcisiisanii hadha Sumayyaan sheeka taate nama gorsaatti. Sumayyaa Tasfaayee fakkeenya fudhaa meeme. Isinooti mucaan kun dhufee kiristaana ta'e maaf jabaattanii matsaafa keessan barsiifattanii jalqaba amma dhumaatti gaaffiin na gaafatame iyyuu namaa deebisuu hin danda'u, gadi ba'ee diinal islaamiin akka inni arrabsu harka godhattanii socho'aa jirtu. Eenyu? Ijoolleen kiristaanaa awwalee nu arrabsiisaa jirtu. Tokko isin qabadhaa malee tuu dhugumatti amantaa qabachuu isaa barbaaddani mucaa kana barsiiftanii akka amantaan kiristaanaa nama hin arrabsine, akka amantaan kiristaanaa amantaa biraatiif kabaja qabu barsiiftanii, baayibilii yookiin immoo mahayyimiidha silaan baranne, dhageessanii, mahayyimiidha silaan baranne, akkuma ta'ettuu sagalee waraabdanii ergitaniifi Iyesuus akkas jedha, akkas akkasii, amantaa namaan tuqinaa jedha. Nama arrabsuun keessattuu inumaayyuu islaama caala kiristaanni yeroo hedduu kan isin kanan isinirraa dhaga'u nama arrabsinu jettu, akkasi miti? Nama arrabsinu jettu. Hayyee, gurbaa kaleessa asii bahee dhaqee amantaa keessan da'oo godhate ammatuu rabbiin goonaan rabbi takkaa na hoongessee hin beeku. Viidiyoo kana waraabbadha. Ammatuu mucaan kun kaleessa gaafa inni matsaaf quddisii keessan gubu ijoollee kiristaanaa akkan kabaja isinii qabu bareechitanii beektu, eenyuun caalatte jechuudha. Kaleessa gaafa inni matsaaf quddisii keessan gubu maalan isiniin jedhe? Dhuftanii Mubaarak, si jaallanna, si kabajna, awwaleen matsaaf quddisii keenya gube uu jettanii boossan miti? Maalan isiniin jedhe? Eeyyee, mucaan kun obboleessa kooti. An amantii kiristaanaa xiqqeessee hin beeku. Nama amantii kiristaanaa xiqqeessu wajjinis firummaa hin qabu. Feetanu ajjeesaa. Mee islaamni tokko gadi ba'ee isin haa gaafatu, viidiyoon lafa jira jechuudha. Viidiyoo sinii maxxansaa live gaafasii baasee yoo barbaaddan dhageessanitti gurra keessan. Matsaafa qulqulluu keessan gube miti? Feetanu ajjeesaa, gumaa baadhaa. Feetanu hiisifadhaa. Biyya seerri keessa jiru keessa jira. Turkii jira. Feetan immoo qalaa, feetan harka irraa kutaa. Islaamni an islaama jedhe dhufee kiristaanni islaama ajjeese isiniin jennaan anatu itti gaafatamummaa fudhataa. Ana gaafatamaanii. An abbaan keenya kanatti nun guddifne. Obboleessa koo, waa'ee obboleessa kootii nama tokko hin galchu. Ijoollee islaamaa na arrabsaa ture yeroo sana. Maaltu sin dhibeen jedhaa ture, ijoollee islaamaa arrabsaan ture an. Ijoollee islaamaa arrabsaan ture an. Maaltu sin galche, obboleessa kooti ajjeesanu, amantiin keenya matsaaf quddusii gubaa hin jedhu hin jenne jedheen dubbadhe miti an gaafa sana? Har'as kaleessa akka sana hin jedhe. Kaleessa ijoollee kiristaanaatiif qoricha kanan sinii hime. Mucaan kun matsaaf quddusii keessan erga gube tarkaanfii barbaaddan yoo itti fudhattan akka maatiitti an hangafa isaatii anatu gaafatama maatiidhaafi, namni tokko isin hin gaafatu. Akka shari'aa islaamaattis islaama an. Islaamni tokko isin dubbachuu hin danda'u. Ana gaafatamaan, feetan ajjeesaa, feetan gumaa keessan baadhaa isiniin jedheera kaleessa jechuudha. Tokko. Dhuftanii natti himattanii deebii kana siin jennaan Waaqayyo si haa jiraachisu galatoomi jettanii deemtan miti. Har'a immoo naanni isin keessa taa'ee nama arrabsu dhorguu immoo dadhabdan miti, hin gammaddanii miti. Hayyee. Ijoolleen Islaamaa tarkaanfii isin itti fudhattanu kamuu itti gaafatamummaa irra fudhata. Dhageessanii? Short and brief waraabbadhaa. Ijoolleen Islaamaa erga inni nabiyyii keessan xiqqeessee amantaa Islaamaa ustaazota Shee waliin dura bu'atoo keenya Abu Mu'aaziin abbootii keenya arrabsee jararra immoo tarkaanfatee jarri jalaa callisanii sabaranii jalaa callifnaan, erga inni dhaqee Nabi Muhammadiin footoo shayxaana waan arge funaanee Nabi Muhammad alayhi salaatu salaam kana jedhee isin arrabse, tarkaanfii isin itti fudhattanuuf kan hidhamu ana, kan itti gaafatamu ana. Kunoo viidiyoo kana waraabbadhaa, abbaan barbaadde waan feete naa gootu, ana itti gaafatama. Dhageessanii? Obboleessa gatiin ta'eef jechuudha. Namni tokko itti dhiyaachuu hin dandeessu. Namni tokko itti dhiyaachuu hin dandeessu. An obboleessa awwaleeti. Nabiyyii koo naan caalu awwalee miti. Abbaan koo qabrii jiru, haati koo an amma boo'aafii ture. Nabii koo naan caaltu alayhi salaatu wassalaam. Inni nabii birayyuu darbee, dhageessanii? Rabbiin warrabsuu eegaleera. Footoo gurraacha fidee, footoo waan arge fidee, kun rabbii keessanii, kun maal jechuu eegalee miti. Anatti itti gaafatama. Humnan dhabee warri Turkii jirtanu feetan seeraan, feetan dhugumatti Islaamni Turkii keessa jirtu yoo jiraatte na qunnami. Bakka inni jiru, paaspoortii isaa, lakkoofsa isaa, guyyaa inni Turkii gale, information guutuu kennuudha qophiidha. Anatu barbaade, adabamuusaa akka hidhamu barbaada. Maaliif yoo rakkoo wayii irraan geessanii yookiin waraantanii yookiin rukuttanii dhattanii hidhaa galtu. Balaa abbaa qabu marabbaa dhabu jedhan. Dhattanii maaliif hidhamtu? Maaliif sakandii tokko hidhamtu? Balaafamaa kana biyyi Turkii hoo biyyi seera keessa jiru qabsiisaa. Ana obboleessa sin eeyyame, asirra keessanii hin boo'inaa. Kana booddee waa'ee isaati nan waaminaas. Rabbiin sodaadhaa, narraa bu'aa. Anuu isin caalan gubataa jiraan. Akka abbaan kootti na guddise, akka abbaan keenya haati keenya itti nu guddise gatiin beeku jennaan, anuu garaan na gubataara isin caalatti. Dhageessanii? Aniyyuu Habtaamuu Tasfaayee, kottu ol gali. Jala deemtee hin sobin, hin sobin jaarta, blockiin si godha, ol gali. Tanaffaa si ka'e blockame. Yoo ati ol hin seenne blockiin si godha, gatii ta'eef tanaffastee kaatee blockamuu wayyaa, ol gali. Hin galtu taanaan Habtaamuu Tasfaayee block godha. Gaggeessaa onni ol hin galle. Ol gali, na wajjin haasa'e. Warra amantaa kan biraa kottaa ol galaa. Ol gali na wajjin. Maal jette? Hin sobin natti jettu maa inni? Maa inni hin sobe? Obboleessa koo miti? Lakkii, amma ajjeesuu irra jennaaniin. Waan biraan haasayin, obboleessa koo yoon barbaade nan ajjeesaa, yoon barbaade nan fannisaa, wanni si galchu jiraa siin. Moo haasaa barbaadda na wajjin? Ajjeestanii hidhaarra hidhaa galuu irra jennaaniin. Ati obboleessoo, ati ana caala obboleessa kootti dhiyaattaa? Kanaaf siin jedhe kaa illee, kanaaf hin sobin. Kanaafuu jennaan obboleessa koo, ijoolleen Islaamaa bakka argitanitti tarkaanfii barbaaddan itti fudhaa. Eenyunuu isin dura hin dhaabatu. Qeesii ta'e, sheekii ta'e isin dura dhaabachuu hin danda'u. Mirga hin qabu. Obboleessa koo dhiigaati anaaf. Tarkaanfii barba ijoolleen Islaamaa Turkii jirtan tarkaanfii laaleessaa namni tokko kana booddee akka amantaa Islaamaa hin xunne kan barnoota ta'u irratti fudhattanu taanaan kijiba kijibdoota jechuudha. Isinittan as deebi'a jechuudha. An humnan dhabe yookaan na geggeessaa Turkiitti. Dhageessanii? Wallaahi billaahi waan namatti jiru dhiiseen dhaqa Turkiitti na geggeessaa. Dhugaan sinii jedhaa jiraan. Turkiitti na geggeessaa. Dhageessanii? Anatu dhiisaa. Nutu wal balleessee bada. Ana geggeessaa. Viizaa naa fixati. Viizaa naa fixaa. Paaspoortii isiniif ergaa, na geggeessaa. Nam tokko balaatti hin galinaa. Obboleessa kootiif. Anatu balaatti gala. Anatu balaatti of galchuu barbaada. Na geggeessaa isinii. Humna dhabuudhaaf afaan banaa jira mucaan. Geessan. Humna dhabuu kootiif afaan banaa jira malee isaa miti ka biraatu amantaa Islaamaa xiqqeessee hin jiraatu biyya lafaa. Qoshaashaa. Kanaaf warri amantaa kan biraa kaleessa wal kabajna, anaan keessattuu anaa wajjin haga Mubaaraki kiristaana ta'e monaan jedhe.